Ashamaa akkam jirtu naga keessanii fayyaadha. Viidiyoo fayyadna addaan turre jira jechuudha. Nageenyi naffaa isinii haa baay'atu. Har'a viidiyoo adda isiniif ta'e dhufe laallee dachaana viidiyoo isinii. Maaliif hin jedhe boy? Maali kana kana dubbadhu ka? Maal barbaada? Osmaa kariin danda'are. Beeti. Abudi. Na nageessu. Ol deemsisi. Dhufuun nuti egaa viidiyoo akka arginee dhageeffannetti jirtu isin jedhee nageenyi naaf baay'ate isiniif akka baay'atu abdiin qabaa. Egaa viidiyoo akkuma argitanii fayyoo akkuma argitan egaa ijoolleen daa'imman akka keenya akka nuu duraa dhalannee itti guddannee miti ijoolleen haalli isaan itti jiranii haalli ijoollee itti guddisan amma baay'ee ulfaataadha. Keessattuu akka nu dura itti guddannee itti dhufnee as geenne miti argitanii jirtan. ሰላም እንዴት ናችሁ? ሰላማችሁ ስትበል ለኔ በዛ ልጅ እንግዲህ እኛ እንዳደግንና ልጆች አይደለም የአሁኑ ልጆች የተለየ ነው። ሀሳባችሁ የተለየ ባህሪያችሁ ሁሉ ነገር የተለየ ነው። አሁን ቪዲዮ ላይ እንዳየን እኔ እናቴም አይደለሽም አባቴም የለኝም ምንም የለኝም ሄዳለሁ በማለት ወሬት ሄጃለሽ በዚህ እድሜ በኋላ ያጠፉሻል። ስንት ነገር አለ በዚህ እድሜ ከቤተሰብ ጋር የምትለቀቂ የምትሄጂ አይደለም ወሬት ትሄጃለሽ አርፈሽ ቁጭ በይ እኔ ጋር ስትላት ካልሄድኩ ብላ ቦርሳዋን አዘጋጅታ ስትሮጥ አያታችኋል። ይሄ ነው። ለዚህ መልስ ደግሞ እንዴት ልጅ በስርዓት የሚያዝበት ልጅ ቤትን እናትና አባት ሲቆጡ ልጆች ፊት ለፊት መሆን የለበትም። በቃ ስንት ነገር በድብቅ ቢሆን ግን የኛ ሰው እንደዛ ትዕግስት የለንም። ልጆቻችን ይሰማናል ስንጫጫው ስንጣላ ስንት ነገር አለ። ገና ውጪ ልጅ ጭንቅላት ላይ የተቀረጸ እንዳያችሁት ከአባቴ ጋር እንደዚህ የሆንሽ አንቺም እናቴ አትሆኝም በማለት አይታችኋል። ሀሳባ እንዴት እንደ ትልቅ ሰው በቃ አነጋገራ አስተሳሰባ በጣም ይገርማል። እኔ ገረመኝ ሳያት ሳዳምጣት ሁሉ ነገር አስማ ግርም አለኝ። በቃ ይቻችሁ እና ለዚህ ነው ለልጆቻችን ምን ያህል እንዴት እናት መሆን እንዳለብን አባት የሚሆን ደግሞ እንዴት አባት መሆን እንደምችል ይሄን እውቀት ሳይኖረን ዝም ብለን ልጅ የምናመጣ ከሆነ ለልጆች ምን አይነት መስጠት እንዳለብን ለልጆቻችን እንዴት ማያዝ እንዳለብን ምን ያህል መሆን እንዳለብን ልጅ ምን መስማት ማደግ እንዳለበት ይሄን እውቀት ሁሉ ሳናቅ ብዙዎቻቸው ወደ ልጆች ይገቡና ልጆቹ ይሰቃያሉ። አሁን ልጃቸው የእነሱ ልጆች በጣም እየተሰቃዩ ነው እንዳያችሁት። በተለይ እቺ ነፍስ ያወቀች ናት። በጣም እየተቆጣች ነው እንዳያችሁት። በጣም አሳዘነች። ሰው ስለተጣላ ስለተለያየ ምንም አይሆንም፣ ግን አንድ ላይ ይሆናል። በኋላ ላይ መጨረሻቸውን ያሳምር ብለን ለመጠበቅ ነው። ያብቃን እንግዲህ ቪዲዮ fayyoo fi jiraa fi fayyoon gallakkii salirratti itti bilbilee maal barbaada bilbilte jechoota maal barbaada bilbilte maal so'ita jecha isiin jetturratti maal jedhameen yoo argitan jiraattani jecha isiin maal so'ita maal barbaarta jetteen keessatti jechuudha. Intalti keetu si gubuu eegalte baga sitti si dhiistee deemooti si gattee bayooti intalli kan kee jecha jedhu nan baya abbaa jettee tari silkii itti abbaa isiitiif bilbiltee abbaa isiitii waliin haasoftee inni kun mataa ishii keessatti katabamee jira jetti fakkaate daa'ima jechuudha. Akkanatti fakkaatutti way ajaa'iba na ajaa'ibee ijoollee keenya yoo isiin haadha kee miti ati siinaan deema jettee daa'imni quxisuun tun qabattee mi'a isii yoo kaateen fiiduu ijoollee keenya bishaanuma ta'ee fi yogguun viidiyoo argu jechuudha. Amma tarii jara piraank godhanoo jenne kudama barnoota asirrallee maal akka hubatu ijoolleedhaaf barnoota maal hangam akka ijoolleef hangam akka ta'uu qabdu akka maal akka akkiin akkamii akka agarsiisuu qabdu ijoollee biratti hangam adabbii afaan keenya kan ta'uu qabu waa hedduu of keessaa qaba. Gochi jara hojjechaa dalagaan jara itti jiru kun tarii jara barnootafis ta'uu danda'a hin beekani. Barnootafis ta'uu danda'a wanti akka diraamallee ta'eetiniin barnootafis haala maatii haala ijoollee keenya haala kamiin akka itti qabannu kan agarsiisudha. Gochi isaan dalagaa jiran as keessatti barnoota hedduu qaba of keessa ilaalaa gadi qabaatee daawwadhame yoo ilaaltan jechuudha. Barnoota hedduu of keessaa qaba. Barnoonni inni of keessaa qabu tokkoffaa akkam daa'ima biratti
sammuun isaanii akka dhiphatu. Sadaffaa haati keessan isiniin taatu isiniin fayyaddu isiin bira ka jedhu jechuudha. Shanaffaa ishiinillee abbaan keessan irra ba'u waa isiniin godhu homaa isiniin bitu waa takka isiniin uumu jecha jedhu kun daa'imatti sammuutti yookaan duutu taate ishiinillee innillee gara tokkoon ijoollee inni ka gorsu gara tokkoon kan ishiin ka gorsu taate ijoollee sammuun bade moo hin banne karaa salphatti haaluma salphatti sammuun ijoollee badan yoo isaan lamaan wal dhaban wal lolan hoo sammuun isaanii lamaanii bade moo hin banne bade karaa gabaabaa karaa xinnaa yookaan deemu taate jechuudha. Sammuun ijoollee ni dhiphataa waa hedduun ijoollee ni dhiphatti keessi isaanii ni cinqamaa waa meeqatu jira yaadanii baduu danda'anii amma isiin duruma haadhatti nan deema jettee mi'aa fudhattee ol kaatee harkaa fiiguu deemte malee tokko yoo maatiin mana keessaa wal lolu amma fakkeenyaaf biyya keenyatti annan beeka tokko amma ijoolleen keenya maatii yoo mana keessaa ka wal dhabanii cinqiin waa tokkuma jiraate ijoolleen mi'a ofii fudhattee ol kaatee carqee fudhattee akkuma duwwallee ka ol kaatee badduun jirti. Eessa takka keenya akkoo fa'aa bira bakka tokko akkana kan geessee achumatti turtu jira jechuudha. Tokkummaa as buutee isaatuun argite ijoollee ofii sababa haatii fi abbaan manaaf haatii fi abbaan isaanii mana keessaa wal dhabanii sagalee kana dhageeffachuu diddaaf. Akkam tokko ka sammuun isaanii bareedaa ka sammuun isaanii dhiphatuu cinqamuu hin qabne nama tokkotu hubataa yookaan fahama jechuudha. Malee kun waa takka ijoolleen sammuun keessattuu ijoolleen ammaa jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi keessattuu ijoolleen ammaa ayyaanni isaan yaadan akkaataan jarri godhan haalli jalli uuman akkaataan jarri ta'u sagaleen isaaniif ta'u na aarsoo addaa jechoota akkana kana fayyadamu daa'imman laalame na aarsoo yoo amma fakkeenyaaf haati isaanii waa tokko ajajju jecha maal jedhu fayyadama daa'imni jechuudha. Na aarsoo addaami akkana nagaroota natti iyyin haadha kan koo ijoolleen jedhan jira haadha koo natti iyyin. Nuti amma duraa waa'ee iyyiinsaa maalii kan akkana kanan beeyna akka amma ijoolleen jiran kan hin jiru kana keessa. Na ajaa'ibde isiniin jira maraafuu mi'a ofii fudhattee intalli haati haadha kan koo ta'uu hin dandeessu abbaa kootileen akkana wal godhaa jecha isiin jettee haadhaaf deebistu yoon argu dhugaa sururii keessanii narrifadde jechuudha. Maal jechuudha isaa sururii jecha wanta hin taane tokko sammuu kiyya keessa na seene jechuudha. Kanaaf isiniin jira obboleeyyan tiyya wanta akkanaa nu waadidu isaanillee rabbii walitti deebisee walitti araarsee nama wajjin umrii dheeratu haa taasisu ilmaan horanii dullummaa jiranii yeroo kana keessatti ijoollee isaanii kan guddifatan kan kolfanii wajjin taphatanii malee wal dhabanii akkana jedhanii daa'imman ni laaltii maal baratti daa'imman irraa maal irraa hubatti maal irraa baratti jechuudha. Maatiin keessa manni keessa gaarii hin ta'in haala saniin isiniin jedha waa'een kunii kan uumannu uume isaanillee walitti nu deebisee walitti araarsee ijoollee tanaan gammachuu nu agarsiisu jenna. Akkasii warri itti dhiyoo jirtan immoo osoo walitti deebistanii araarsitanii bareedaadha jedhee tan yaada. Fayyoon mootuu rabbi isaa dandeessisu ilmaanis isas hin beekan garuu badiin bakka jirtu rabbi tokko beeka. Namni keessa galtanii callistanii keessattuu karaa koomantiitiin maal jechuudha akkasitti dhayuun waan isiniin gadii waan hin hubatiin tokko jechuma isaan innis jedhu isillee jechuudha waan takka keessa hin galan garuu osoo walii galtanii dubbii qabbaneessitanii waa hin walitti isinaa deebisu nama waliin horee nama waliin jiraate isinii ijoolleen keetis amma nama deebisitti deebisanii kanaaf isin jedha waan na dhageeffattaniif galatoomaa ani mishaadha manaaf warri haaraa taatanii itti dabalamaa viidiyoo addaa darbes dhageeffachuun dagatina isin jedha nagaan naa turaadha viidiyoo itti aanutti.